Jireenyuma dadhab ulfaataa kana ittiin laaffisan keessaati salaanni. Wayta guggubattanii guggubattanii ma'siyaan isin fixxee asrii fajrii wayta salaattan salaata subhi ghasalatha qin qabbaneessit hin jenne bar ni dhiixiyyu jedhe rasuul. Tahtariquuna ammallee wayta subii salaattan booda ma'siyaa seentan jedhe arrabaan ijaan harkaan guggubattanii guggubattanii wa izaa sallaytumu dhuhra ghasalatha wayta subhi wayta dhuhrii salaattanillee isinirraa gadhiixi jedhe rasuul. Tahtariquuna tahtariquuna wa izaa sallaytumu al'asra ghasalatha guggubattanii ammallee ma'siyaan isin fixxee isinitti duudee isin ciree ma'siyaan kun. Ija isin qabee, gurra isin qabee, afaan isin sakaalee, harka isin sakaalee akka isin khayrii hojjetan. Wayta isin guggubattanii ma'siyaan isin sakaalte. وإذا صليتم العصر غسلتها yeroo isin asrii salaattan ammallee dhiqamtee jedhe rasuulli. Edaa shaaworii guyyatti shan dhiqannu jechuudha. Magriibni akkasi, ishaa'iin akkasi. Wayta adaanni bahu sammuu keetiin maal himuu qabda beektaa? Yeroon ati qabbanooftu gahe jechuudha. Suuqii keessan mataa si gargalchee namni makiinaadha. Makiinaa keessatti karaa gubbatti fitnaa meeqa duniyaan tun mataa si gargalchite asliin kee ka eenyuti ati ka eenyuti jasanni kun ka eenyuti ka rabbiiti. Bishaan yoo laga ofiitti deebi'e tola. Erga qaamni kun ka rabbii ta'e waan rabbiitiin malee qabbanaa'uu hin danda'u abadan. Waan jireenyi si gubde kaaffee feete yoo seente, hoteela feete yoo seente, iddoo bashannana duniyaa keessaa anqaa wa ajmal wa afdal ka gatiin isaallee ol aanaa osoo mallaqa kabaltee seente haga wayta salaataaf masjida seentu qalbiin si tasgabbaa'u argitaa? Argitaa jiraa jiran? Takkaa yeroo masjida wadda'attee ol seentu wanni wahii achi sirraan bu'u gaarri wahii. Edaa imbaasii rabbi ardirraa qabu masjidni. Koottaa warri guggubattan, warri jiruu dadhabdan, warri mataan isin dhukkube, warri bakka seentan dhabdan, hayya ala salaa, hayya alal falaah jechu. Salaanni affeerraa mana mootii moototaa guyyatti yeroo shan affeeramnu waan qalbiin gubattee ciincoftee dhoqqooytee haraaraan ibiddi itti bu'e laga isiin dhuftee dhuydu rasuuli rabbii salaataa fi bishaan lagaa walitti fakkeesse xurii baasuu qofaa miti qabbana qalbiillee qaba of keessaa salaata. Jalqaba maaliin eegalta salaata? Allahu akbar. Allahu akbariin eegalanii mi? Allahu akbar jetteetuma dhiiftee bar. Allahu akbar min haadha hin jenne. Rabbi guddaadha jette. Kanarra hin jenne. Maalirra? Malaayikarra jedhe. Addunyaarra jedhe Rabbi. Allahu akbar mutlaq. Allahu akbar jetteetuma dhiifte. Maf'uulli isaa mutlaq. Hin jiru as. Wanni tokko wanni irra guddaa jedhamu hin jiru. Kanaafuu maal jechuudha? Ay akbar min kulli shay. Waan hundarra Rabbi guddaa jettee itti seente salaata. Suuqii tee ta mataa si nyaate herreegni isii, makiinaa tee, oorruu tee, haajaa tee, ta osoo mataan tii mataan si garagalu, kaatee biraa dhufte sanirrallee Rabbi guddaa jedhaa jirta osoo salaata seentu. Nama wal dhabbii qabduun mushkilaa rakkoo mana keessaa, hiyyummaa mana keessaa, dhukkuba qaama keessaa, Allahu Akbar. Intalatu mana keessaa jaartii wahii rakkatte yaa rabbi yaanni na kuffise eessuma seena isii jedhaa jirtu mu'azzinni alaa Allahu akbar jedhee azaani deebiidha bara rabbi guddaadha wayta yaanni si dhufu yaa rabbi yaada guddan na jiran jedhini yaa yaada an rabbi guddaa qaba jedhin malee Yaa Rabbi yaada guddan na jiraa osoo hin jedhin yaa yaada an Rabbii guddaa qaba wannummaan ati na biraa gootu maali yaa hiyyummaa yaa rakkoo yaa cinqaa yaa musiibaa guddoo hin jedhin isiidha ani Rabbii guddaa qaba jedhin qabbana hohiitu asi seena qabbanni takka bakka takka yoo seente haakimii takkarra argachuu hin dandeenye. Wayita salaata seenu namni harka isaa akkana godhaami. Hadwa mankibey yookiin shahmata uduney riwaayaa hedduu dhufe hadiisa rasuula rabbii irra alayhi salaatu wassalaam yookiin haga ceekuu yookiin haga bakka tanaa ol fuuta maal jechuu beeytaa wanni kun tokkoffaan istislaam. Rabbitti harka kennataa jirtadha Rabbitti. Wayita salaata seentu akkanatti. Lammaffaa, harka dura asirraa kaaftamii akkanatti akka waan gubbaa kanarra duniyaa fi cinqaa isii keessa jiru as gubbaa keettee of duuba galaabbatteeti. Wayita salaata seentu Allahu Akbar darbitee of duuba jechuudha. Namni Rabbi guddaadha waa hundarra jedhaa salaata seenee suuqii jalqabuu jechuun salaata keessa kun Rabbiin shawwatuu hin jedhamu. Rabbi waa hundarra guddaa jedhaa namni salaata seene, namni gariin osoo kijibu salaata seenaa jedhanii bara hin kijiba. Allahu Akbar jedhaa namni salaata seenee, obboleessu kasanuu bar Allahu Akbariin tun meeqa jira salaata keessa? Ka imaamni yeroo ati yaadaan lixxe illee Allahu Akbar jedhee si rifachiisu. Rabbi guddaadha waan ati itti jirtu sana, waan ati yaadaartu sana Rabbi guddaa jechuu jira bara. Maraataa tokko jira gara biyya keenyaa tokko, wayita namni salaata seene qofa haasaya. Masjida seenee bara. Sagalee ol fuudhee waca. Aayaa sheetichi osoo salaachiisu gaaf tokko magriiba irratti "Ulaa'ika hum sharrul bariyya" bakkee dhugeennaan, "Isini warri sharrii" jedhe. Salaata keessa sagalee ol fuudhee bara sheekaan "Isini warri sharrii" jedhe. Wayita namni salaama baafatee geessu maraataan sun numa cal'isa. Barsi ajaa'iba. Nama tokko jira, saahiba kiyya tokko hin beekaa, inni ammaa na dhagahu jira. Maal naan jedhe? "Yaa Ibsa," naan jedhe, "barnullee aqlitu nu deemuu dhabee, sammuu keenya maraatuu dhabee, sagalee ol fuudhuu dhabne malee hundi keenya akka namtichi kun wacaa jiru wacaa jirra," naan jedhe. "Rabbiin fuuldura dhaabbanne hundi sammuu keenyatu deemee sagalee ol fuudhuu dhabne malee nu hundi keenya wacu jirra. Osoo guyyama takka Rabbiin arraba kan irraa bane nama salaata keessa jiru kan gabayaan duniyaa tanarra akkas wacu takkaan jirtu duniyaa tanarra waan aga namni salaata keessa wacu, salaata keessa jaatana namni." Gaaf tokko ofii kiyyaa qaamaan ka argean masjida tokko wal bira jira, kaluudha walitti, masjidni walitti kaluu jira beeyta. Gara achi aanu, masjida achi aanu san irraa imaamni magriba salaachisaara, ka asiillee magriba seenenu, ka achii dura faatihaa fixe. Faatihaa wal bira eegalanii, masjidni ollaa sanii dura faatihaa fixee "wala daaliinin" achi jennaan, warri asii ka ofii sehee masjidni guutuun, obboleessu. Sadarkaa kana namni deemu jechuun haga imaama adda wallaalu, namni imaama hordofu wallaalu jechuun sadarkaa salaanni maalummaan salaataa akka nuun galeen ibsa jechuudha. Kanaaf sa'aatii qabnuu fi tasa wal agarree, diqqa wal agarreef taate malee kanarra bal'ifnee waan silaa walitti himnu jira. Keessa keessa fiigee daqiiqaa 5 waan ta'u isin ibsee sagantaa kiyyarraa bu'a. Salaanni Allahu Akbariin eegalamtee, akkuma adhaanni Allah jechi jedhuun eegalee, adhaanni dhumti isaallee maaliin dhuma? Laa ilaaha illa Allah, Allah, Allah. Awwalli isiillee Allah adhaanni, aakirri isiillee Allah. Salaata keessaa wanni garaas nyaatu maali beeyta? "Hayya ala alfalaah" bakka jettu sadi, koottaa gara ulfinaa bakka jedhu sadi, koottaa gara milkii bakka jedhu sadi. Milkimmaa yeroo hunda ima salaannu salaata keessaa dhandhammii fi mi'aan nuti hin argin sun tamin? Gizee hunda ima salaannu "hayya ala alfalaah" ima jedhaa umrii keenya guutuu nu keessaa nama waggaa 70 salaata jira yoona dhandhama takkan agare salaata keessa mi'a. Nabi Muhammad Bilaaliin "Yaa Bilaalu, qum fa'aqim wa arixnaa biha, yaa Bilaal, ka'ii iqaami, salaatan nuun seeni, hin bashannannaa," jedha Rasuuli Rabbi. Ni bashannannaa jedha bara. Kottu hin bashannannaa yaa Bilaal, hin bashannannaa, suuqii hoteelaa seenu hin jenne bara. Ni bashannannaa yaa Bilaal takkaame. Edaa addunyaan hundi cinqaa jechuu salaata malee. Bakki bashannanaatii miti jechuu duniyaan tun. Jireenyi kun edaa. Nabi Muhammad kaan bashannanaan ala baaseeti "Yaa Bilaal, ni bashannanna, boqannaa fudhanna, hafuura fudhanna. فأقم فأرحنا بها، هناك فرق بين من يقول أرحنا بها وأرحنا منها." Nama "Koottu nuun bashannani, salaata nuun seenu" jedhuu fi nama "Dafaa nuun salaata, hin bashannannaa" jedhu jidduu. Jecha hagamtu jira jedhan adda fageen salaata tokko ofirraa darbee dhufa dhaabar. Takkaan agarreessi nama akkas jedhu. Salaata tokko ofirraa lafaan gahee dhufa jechuudha. Yusallii takhallusan laa taqarruban. Keessaa bahu dirqama ofirraa kuffisuuf salaata malee Rabbi ittiin dhihaatuu fi mi'aa isa keessa kaahe san Rabbi namni achi keessa dhadhabuufi miti. Faatihaa qaraata. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Jechi alhamdulillaahi jedhu kun jecha jalqaba Nabi Aadam yeroo haasawa eegalu ittiin banate. Aadam uumamee osoo taa'u haxxifate. Haxxifachuun beektanii? Haxxifannaan hin callise. Malaayikaan bira jirti. Qul alhamdulillaahi jedhi jettee malaayikaan. Aadam jechi inni jalqaba jedhe alhamdulillah. Saniif ilmaan Aadam hundi wayta mootii moototaa fuuldura dhaabbattu jecha kamiin eegalti haasa'e isii? Kamiin eegalti? Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kanaan eegalla jechuudha. Faatihaan hikmaa kophaa qabdi. Faatihaa jilba qabatta. Jilba keessatti subhaana rabbiyal aziim. Qulqullaahe Rabbiin kiyya guddaan sun jetta. Qulqullaahe Rabbiin kiyya guddaan sun jetta Rabbi jilba qabatte. Wayta achii ol jettu sami Allahu. Sami'a dhagahe Allahu Rabbi. Allah. Liman hamidahu nama isa galateeffate Rabbi dhagahe. Bar jecha ajaa'ibaati. Gaaf tokko Nabi Muhammad osoo salaachisu jiru. Sami Allahu liman hamidaadha Rasuulli gaaf tokko. Sahaabaa wahii Nabi Muhammadiin duubaan salaataa jira. Rabbanaa walakal hamd hamdan kathiiran xayyiban mubaarakan fiih jedhe sahaabtichi Nabi Muhammadiin duubaan dhaabbatu. Rasuulli salaama baafatanii akkuma geessaniin ol ka'an. Eenyu namni jecha san jedhe reef jedheen Nabi Muhammad. Sahaabtichi ana yaa Rasuulallah ana jedhe jedheen. Wallaahi jedhe Nabi Muhammad. Ulfina jecha ati Rabbanaa walakal hamdu hamdan kathiiran xayyiban mubaarakan fiih jecha ati jette kana ulfina inni qabu guddina inni qabuuf jecha malaa'ikaan 30 wahi anatu dura barreessee Rabbiin bira gahaa isaanii wal dorgoman argeedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jechuma laaftu Rabbanaa walakal hamdu hamdan kathiiran xayyiban akkasuma deebifnee bira tara akkasiifi. Malaa'ikaa 30 wayi isiina dura katabee Rabbiin biraan dhaqa jettee wal dorgomtu namticha kana biratti argine Rasuulli namtichatti akeeke. Ergasii Allahu Akbar jettee ammallee sujuuda buuta. Bakki guddoon, bakki ulfaattuun, bakki baniin Aadam Rabbiin biratti ulfina ittiin fuudhu, kabaja ittiin argatu as-sujuud. Bakki guddoon wanni ati jettu, wanni ati dubbattu, wanni ati himattu, wanni ati dhukkubsattu keessatti fayyitu as-sujuud. Bakki guddoon gad bu'a fakkaattu, bakki guddoon gad lixuu fakkaattu, ta keessi isii ol lixuu, ta keessi isii ol ka'uu as-sujuud. Bakki guddoon salaata keessaa Rabbiin biratti ulfina qabdu, jaalala qabdu, sadarkaa qabdu as-sujuud. Aqrabu maa yakuunu al-abdu min rabbihi wa huwa saajid. Yeroon gabrichi akkaan Rabbitti dhihaatu sujuuda keessa. Sababni isaa fuula kabajamaa bubbee irraa eeydu, fuula kabajamaa awwaara irraa eeydu, fuula kabajamaa wayta fiidu marattee funyaan isaa, ija isaa, afaan isaa irraa eeydu. Fuula kana fuutee bakka miilli ilmi namaa irra oolu sanis sujuuda buufte Rabbiif jecha. Allahu akbar. As-sujuud. Sababa sujuudaa masjidni maqaan isaa masjida jedhame. Salaata hunda keessa marka'an jedhamne bakki kun. Masjidni marka'a jedhama. Ruku'a ittiin baafne bar marka'an jenneen. Masjid jechuun mawdi'u sujuud achirraa fuudhame. Bakka sujuudni itti dhufu. Bakka ulfinaa, bakka kabajaa. Guyyaa qiyaamaa maal ta'uu barbaadda jedhee Nabi Muhammad sahabticha gaafannaan si wajjin janata galuudha jedheen. Hin qabduu kan biraa jedheen kun ni ulfaata. Kanuma jedhee Rasuula Rabbiiti. Erga akkas taate sujuuda baay'isi. Anillee Rabbiin sii kadha. Atillee sujuuda baay'isuun na gargaari jedhe Nabi Muhammad. Laal sujuudni sadarkaa Nabi Muhammadii wajjin galuu bira si geessa. Guyyaa qiyaamaa Malaa'ikaan shafa'aa dhaabbattee nama garii jahannam keessaa baafti. Ambiyoonni baafti. Ilmi namaa wal baasa, hiriyyaa wal baasa. Boodarra namni marti wal baasee homa tokko nafni Rabbii kiyya warra jahannam malee jennaan. Ohoo jedha Rabbi as bahee sahiihu Muslim keessatti. Ajaban lakum. Edaa wal fixxan jechuudha jahannamiin keessaa jedhe. Namu warra wal beeku. Isin marti rahmata fixattanii. Maa yabqaa illaa rahmatu arhamir raahimiin jedha Rabbi. Rahmata kiyya malee rahmata kamtu hafa jedha Rabbi. Ummata takkaa khayriin dalagin. Ka laa ilaaha illallah qofa qaban jahannamiin keessa hammaara jedhan Rabbi. Ummanni sun hadiisa garii keessatti wayta warri mu'mintoonni shafa'aa walii dhaabbatan san, deemaa warra beeytan, mu'mintoota ka sababa ma'siyaan isaanii irra aanee guddateef jecha jahannamiin bu'an guuraa wayta Rabbi jedhee ergu, Rabbii kiyya, maaliin beeyne jedhanii, maaliin beekan? Bakka sujuudaatiin beekan. Jahannamiin keessa jahannam qaama guutuu hin nyaatti illaa mawdi'a sujuud, bakka sujuuda ilmi namaa ittiin bu'u qofa jahannam hin nyaattu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sujuudni wanni raka'aa takka keessatti raka'aan takka ta'ee sujuudni lama ta'eef maali hikmaan isaa? Bakki ilmi namaa hafuura itti baafatu, bakki ilmi namaa Rabbi ittiin dhihaatu, bakka ilmi namaa haajaa feetan himadhaa jedhe Nabi Muhammad. Ammoo akka argattanillee jala sararaa jedhe dhibbaan dhibbatti. Bakka sujuuda atitti du'aa hin dhawwaatamne hin jiru. Haajaan hedduun, ba'aan jireenyi nurra darbite, waan jiruu nu caccabsite, haajaa meeqa ka qabnu, sodaa meeqa addunyaaf akiratti qabnu, meeqa qabna nuti? Way lakkoofsa qabaa? Kana bakki itti himannee ofirraa buqqifnu, bakki itti fayyinu waan sujuuda ta'eef tokkochi hin gahuu, gabroota tiyya, lama godheef Rabbi sujuuda, sujuuda lama godheef. Ibnul Qayyim Asraaru Salaati kitaaba jedhu keessa wayta dubbatu, rahmatullaahi alayhi, قدس الله روحه، ابن القيم درس ابن تيمية، osoo ati beeloftee, beelli si fixee, dheebuun si fixee, sihii bishaan as fuutee yeroo takka dhuyde, namni si harkaa butee hagam si aarsa jedhe. Yeroo namni sujuuda bu'ullee akka waan laga bu'eeti. Laga bakka ruhiin isaa itti quuftu jechuudha. Bakka keessi isaa kun hafuura itti baafatu jechuudha. Bakka keessi isaa kun itti qabbanaahu jechuudha. Wayita asii sujuuda ija kee cufattee asii sujuuda buutu san akka waan laga bu'aa jirtu. Allahu akbar. Lama godheef jedhe, akka namni dheebuu bahu, akka namni beela bahu jedhe Ibnul Qayyim. Dhumarratti attahiyyaata teetta. Attahiyyaat. Miila kee awwala dhaabbattee Rabbii warwaatte, kadhattee faarsite, jilba irratti cabdee kadhattee faarsite, sunillee itti quufuu dhabdee sujuuda buutee fi lamaa ol boodarra miila kee caccabsitee balbala isaa jala kufta jechuu bara tashahuda jechuun. Maal jetta ammoo? Attahiyyaatu, ulfinni, kabajni, kabajaan, ulfinni hundi ta'e nuti lillaahi jetta. Attahiyyaatu, ulfinni hundi ta Rabbiiti. Mootii moototaa bira miila jilbiiffattee cabsitee taa'aa jirta Rabbii fuuldura. والصلوات والطيبات والمباركات الزاكيات كذا، رواية جرى جهات، تشهد جرى جهات جرى، تشهد بفا جرجرة جهة، تشهد ابن عباس، تشهد ابن عمر، تشهد ابن مسعود، يعني علماءني والروايات لفكاها مرتو حديث صحيحة. والزاكيات جت فارستي ربي، erga Rabbiin faarsitee booda maal itti aansita beeyta? Nabi Muhammadi, assalaamu alayka ayyuha nabiyyu, sirra haa jiraatu, isaanirra haa jiraatu hin jenne bar. Assalaamu alayhi hin jenne. Akka waan Nabi Muhammadiin argaa jirtu, akka waan isaan amma si dhagahaa jiranii, assalaamu alayka, nageenyi sirra haa jiraatu, ayyuha nabiyyu, yaa nabiyyii kabajamaa, ورحمة الله، رحمني ربي اللي، وبركاته، بركان إسان اللي سرها جرات جتر نبي محمد صلى الله عليه وسلم. عن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما، عن أبيه وعنه، لجو إسلام، قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. حديث أبي بكر حديث كالشمس. سمعت رسول الله، gurra kiyya kana Nabi Muhammadiin dhagahe jedhe. Yaa gammachuu gurra sanii, sagalee Nabi Muhammad dhageette. Allahu akbar! Maal jedha Nabi Muhammad? Hadiisa Abi Bakri, saahibni isaa ka gaafa gaaraa, ka gaafa rakkoo, ka gaafa guyyaa qiyaamaa, ka gaafa qabri illee isa biratti ciisu Nabi Muhammadiin bira Abaa Bakr. سمعت رسول الله، Nabi Muhammadiin dhagahe jedhe. إن الله وكل عند قبري ملكا، qabrii tiyya bira Rabbi malaa'ikaa wahii kaahee jedhe Rasuulli. Yeroo namni tokko bakka fedhe maan jiraanne sallallahu alayhi wa sallam namni jedhu, malakichi na bira taa'u qabrii keessa sagalee naa kennee, yaa Muhammad, salla alayka fulaan ibnu fulaan, ebaluu ebaluu, maqaa kee qofaa mi bar, maqaa abbaa kee illee dhahee biratti, ebaluu ilma ebaluu amma salawaata sirra buuse naan jedha jedha Rasuul Rabbi. Allahu akbar! Anillee Rabbiin haala naa mijeessee ruuhii na deebise. Isarra salawaata buusu malee hin hafu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeroo ati tashahuda keessa teette, "Assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu" jettu, jecha ulfina qabu haginna gahu laal. Itti aansitee maal jetta? "Assalaamu alaynaa", nurra, anarra nageenyi Rabbi haa jiraatu jettee ofii kadhataa jirti. Namni osoo of eebbisu of dagatu maa inni? Namni osoo of eebbisu of dagatu. "Assalaamu alaynaa", nurrallee nageenyi haa jiraatu. Itti aansitee maal jette? "Wa alaa cibaadi illaahi saalihiin", gabroota Rabbii gaggaarirrallee. Eenyuun fa'a beeytaa wayita akkas jettu? Jibriil fa'a keessa jira bar, malaa'ikaan samaawaata guutuu. Ambiyoonni guutuun, ulamaani guutuun, namoonni gurguddaan Rabbiin bira qeebalaman hundi isaaniitu "wa alaa cibaadillaahi", gabroottan Rabbii assaalihiina gaggaarirrallee nageenyi haa jiraatu ita jettu waan laafaa miti. Dhumarratti "khitaamuhu misk", dubbii tana, kadhaa tana bareechitee, miskiin itti afuuftee, carqii bareedaan akka waan martee ergaa jirtu maal goota dhumarratti? "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh" dhumarratti itti goota. Akkuma gaafa duniyaa tanarraa dhumarra duniyarraa baanu, "Man kaana aakiru kalaamihi laa ilaaha illa Allah dakhala aljanna", namni jechi isaa ka dhumaa laa ilaaha illa Allah ta'e jannata seene Nabi Muhammad jedhe ta'a.